إرترا خيست هدا أبتا خاين you can't believe it diaspora تنرى هريدا مالك قدا أمة security أمة إرتراتيف كفلني جمال كمال جنرال كمال بيتني أكنا ملبونا ما بيتيتي جتو تاكاي غريو سيكاوي يو سينا راي وابرد دابربات أتي قدر ساتوران جنرال كمال قلتو أببا غرسو هايلو غنفادا ورا مورا دينا ديجي هم ورانا فراتي تندك هيدا قدر ساتورانين سنينجي بليس خيا هيدا أتشت قدر ساتورانين سنينجي ما لا سوي تنسيسن سنتي ما جرى أكربيت اللبون إسان باته هوري غرغدا أنجلا سودا جنرال كمال فواني أكان كغارت توبت أكربي باسب باهي برها سودان ارترار سودان سينودان ربين أكت أببا غرسوتي في هايلو غنفادات ربي لبو إسان باسه ni ajaib sifata ni tinki sifata hikkana dabili summa oromo jechum mal jechu dare gafasani jetta jechuda if gafachu egalta amumarra if gafachu egali wallahi dollar kuma dibban general kamal galchu seko pasaborachu mabbasani fi pasaboran irtiratin kamal galchuda obresa khiya uganda geysan jechu manno akasin lubbusa bitate ummannisu nin quudheef dubaan wallahi jabeenya fi gootummaa ummata kana nin quudheef jechuudha laaligaa eenyu har'a dalage jaarsuma amma maqaa adda bilisummaa oromootiin taa'u jaal daawwit kanaa jechuudha yoonii fi nama numaa waraana garteetiin biyya seenneen lollajuu oluma erganitti TPLFin karatti afaan ba'a yeroo meeqa boojame waraanni ارترار راخاني دانغا بيا هوغاني في إسان أول سينجان يوك تنديس نما إسان لالقاما نجينا خيسوداتي والقبا قباتني خيسان غربيا إرغو دادين أتي غربيا هجي دافتك جاني إرغن هوتيلا فودمي هوتيلو مقاما نجيناتين نما سنچو ما فودا جاني نفوسسن ميكا بيتا بليسواتي ميكا نامتي غيرما طروناتي نوا بيتا Oduusaa dhaga'uu qultu girmaan xuruunadha akka firummaattis obboleetti daawwit ibsaatu dhale eessuma taaf daawwit ibsaadha biyya keessa jiraata maqaa ba'ootiin jiraata qaama nageenya mootummaa yeroo sanii TPLF wajjin dalaga joollee shawaatan akkam godhe joollee oromoo qayroo shawaatan alaabaa adda bilisummaa oromoo tana piriinti godhaniiti Digiranni inumaa dalagaa godhatte jechuudha. Dalagaa godhatte jechuudha. Alaabaan adda bilisummaa Oromoo inumaa TPLF dalagaadha piriinti gooti. Warra akka girmaa xurunaa kanaanii biyya keessa hirtee carqii sanii wajjin nama guuraa turte jechuudha. Carqii sanii wajjin nama guuraa turte. Adeemetti gaaf tokko dhageenyaati girmaa xurunaa adda qayroo koota qayroo shawaadhaa koota wal mari'anna. والجاي يقول جي مقالة بنبنة أنا خيستي نما برجع الدراسة قلما وهيت ولي جامي على بعد بلسما أورمو تنا تيرة أجمعتي سكرتي دهنتي كامنا جيني تيامي جل أورمونا ولما تاتاوني انغرتي دو مجران سيابر كابيني تكا هركانكاف كابيني تكا غروبانسو غيرمان تورونا هوري بيجتنا خيسا سوسو billions of dollars خسسو منين غرغدا قبلنا غرغدا خنسسو خنيز بودر ديمتون اندنو تدابات جيجچ داوود بزاو غاغافتن ايتين قبلنا خينيا جيجچ برويانه تبر ورني ستي مجروتن وانبر ويانه دلغم of course نتني بين كينيا دان اوغندا ان دبي قبلني سان قبيو تكسي خيسا story gurguddaa makiinaan isaan hin qabne hin jiru. Qabeenya uummata Oromootiin akka dhuunfaatti horatan jechuudha. Arra daawwit baan akka isaaniitti finfinnee keessaa arra fooqii gurguddoo qaban. Tabara san jaarratan bara TPLF bara wayyaanee jaarratan. Qabeenya biizinasa gurguddaa sosso. Horii guddaa millions.
baankii taa'u kan girmaa quxurunooti wajjin qabame kan dirmaan quxuruneedhaa hoggaa qoratan abbaa biizinesa kamiitii hoggaa barbaadanii eeysarraa akkamitti eeysarraa akka ka'e barbaadanii hoggaa dhaban kadhaabaati je eegaman hanga daawwit ibsaati amma gaa daawwit ibsaa faayaaman isan gaa irraa as jirani dhufanii qabeenya dhaabaati nuutu ergatee jechuudhaan deebii kanneen daawwit ibsaadha. Akkasitti iccitiin gurguddoon hidhannoo isaan diinaa wajjin TPLF wajjin qabaachaa turan warri takka boo'ii takkaamoo lamaa isiniin jechuu barbaade. Marroon kun gaafa TPLF jirtu gara biyyaa daawwit ibsaa ergee biyya keessa ture. Yoggaa mootummaan tun adda bilisummaa Oromoo Eertiraa irraa yaamte inni duraanuu biyya keessa jira. Wallagga galee wallaggatti waraana hin dhageenye ati mootummaa TPLF amma cabte. Tigreen ifiifuu ta'a addunyaa keessa jirtu biyya keessa jirtu gaafa Afrikaa jirtu maqaluma waliin galte. Aboo maaltu asii waliin nu qabe waliin jettu. Helikooftaraani xayyaaraan wallaggaa lixaatti meeshaan adda bilisummaa Oromootiif buufamti gaafa jaan. Odoo namni tokko diyaaspooraa irraa Jowaar Mahaammadiin qabii warrummaan adda bilisummaa Oromoo jiru daawwit ibsaa kana jii kamiin tokkolleen diyaaspooraa irraa bar amma dura gara biyyaatuun galiin hin baana. Waraana adda bilisummaa Oromootiif wallaggaa lixaatti xayyaarri helikoophtarri meeshaa fi waraana buusaa jira jee kan OMN miidiyaan OMN kun gabaasu. Kan hedduun namaa warri akkanaa kunoo itti aanaa hafteefan Yaayyaa Bashiirfaan namoonni hedduun miidiyaa OMN gubbatte kuni waan biraati. Waraanni adda bilisummaa Oromoo akka duraan biyya hin jirre eeysaa dhufee har'a meeshaa xayyaarri wallaggatti buusaati. Miidiyaan OMN olii gad bu'aasee buusaa bahe. Quban qabdu ati. Hin dhageenye ati. Addunyaa tamirra jirta. Laal shira dalagame sitti himuu kiyyaan. Waan hin sitti himaa jiru shira dalagame laali. Shirri kun sirra dalagame. Oromoo irra dalagame. Maqaa Oromootiin dalagame. Maqaa adda bilisummaa Oromootiin dalagame. Yoggaa har'aan tana gadheen Daawwitii fi Marroo fuula waraqaa takkaa galxii takka tan fuula lama har'a adda babaasanii Marroo goota godhanii faarsanii Daawwit xiqqeessan. Ati dhuga si fakkaate haqa dhuga si fakkaate dhugumatti Daawwitii fi Marroo jechuun nam tokko isiniin jenne jechuudha. Daawwit baan yoggaa dubbiin bitaatti galte laal na'aman hin mana hubadhu biyya keessa jira dubbiin bitaatti galte qabamee muddame rakkoon dhufte murni maqaa adda bilisummaa Oromootiin deemu mootummaan kun nagaya ifiifillee adda cabe Daawwit irraa murni reefu siime ka Araarsoo Biqilaatii fi eenyu Araarsaa Mardaa Sampaan Attoom Sampaan nuti qaabsoo karaa nagaa geggeessuu dhufne malee qaabsoo afaan qawwee geggeessuudhaaf hin dhufne yoo san barbaanne maaliif Eertiraa irraa huu dhufna? Maa Eertiraa irraa huu dhufna? Nuti kana si wajjin hin hirmaannu jaanii Daawwit irraa adda ba'anii achittoo adda cabanii siin jenne jechuun baleessoo sitti himaa jirra. Dubbiin jalqabarraa badde. Ajaan kan luunaa mataarraa ijaanii dubbiin mataarraa badde. Hooggansa shanee jennu kanaan badde. Murna kanaan dubbiin Oromoodhaa badde. Nyaadhamte. Ergamtuu diinaat tahanii Daawwit dubbiin bitaatti gallaan ni dhaabbate. Marroon duraanuu ala bahee ala jira. Gaaf tokko dhageenyati. Lakkii gaafa Jowaar Mahammadii fi Baqqalaa Garbaa afaan dubbiin badde wal dhoyte jaanii warri adda bilisummaa Oromoo kun galuu qabaa hiikkachuu qabaa lakkii Daawwit ibsaa farramuu qabaa waa'ee galuu kanarratti asii wallagga hunda dhaqanii isaanuu rabbi lubbuu nagayaan baaseetuma galanii yoo dhumnes haa dhumnu janii yaa'anii Baqqalaa fi Jowaar faan shiddaan nama qabatte laa shiddaan lubbuu nama qabatte Daawwit waan jenne geenye gaafa san. Facii maan ነው አስፈቺ ማን ነው እንጀነ ዳው ፈቺ ማን ነው አስፈቺ ማን ነው ጀቸ ዳውቲ ሴና ተነወር ገብታ ተካ ደገይሴ ጋፈ ጆሃሪ ፊ በቀላም ፋንካ ኦሪያኒ ለኪ ዱቢን ገረ ነጋ ደቡ ቀብዲ ጃኒ ደይኔ ማሪያቺ ፍሬ ገልቹ ቀምነ ጃኒ ውጭ ሳቱረንሰን
daawit funyaaniin dubbata funyaaniin hiikkatu eenyu hiikkachiisa kun eenyu kana jala daawit gaafa dubbiin jabaattee micciiramtee mootummaan kunis dirqama nagahee dubbii hoggaa baduu arge jarri ergama diinaatii fi elle fudhachuu hoggaa arge haalli micciiramee dubbiin xaxamaa deemuu hoggaa arge daawit jalaa dhaabbate jechuudha. Mumo akka feetan godhaa jee jalaa dhaabbate ani keessan jiru keessaa beekee jechuudha. Gaafa tani gaafa marroon jecha daawit baadhage nuti qaabsoo karaa nagayaatiif as jirra isaaniif ifuu hidha jiranii isaan nurratti dhiisaadha. Eega Oromoon bilisoome jettan an bineensa jaldeessa gaaraatiin karkarroon bilisoomsa. Hin jenne marroon gaafa dubbiin wal miliixe bitaa wal miliixe. Gaafa wanni ergamni waliin itti hanname arra wal ganuun dhufte jechuudha. Arra ifa bahaa dhufte jechuudha. Adeero mee kana caala akkamittiin siima? Bakka dhugaan itti badde sii baasuudhaaf mee caala maaliin siifima? Dubbiin akka isaan se'aniifi akka dubbiin taatee wal dhaba. Mootummaa ce'umsaa mootummaa ce'umsaa mootummaa ce'umsaa jechaa turan. Maaliif mootummaa ce'umsaa tana barbaachise? Isaan hundi mootummaa ce'umsaa gaafatan. Warri kaafa'ootii fi warri aabaa'oo ifiin jullan mootummaa ce'umsaa gaafatan. Maaliif mootummaan ce'umsaa barbaachise? Mootummaa lafarra jirtu, ta biyya bulchaa jirtu, ta seeraan filatamte. Seeraan filatamte. Santu lafarra jira. Biittiin diigamne. Biittiin facaane. Mootummaa hojii gaggeessaa jirtu bakka tana jira. Laafattus jabaattus ta alaa isaan galchite. Ta alaa baqattummaarraa isaan fidde. Maaliif carraa harkatanii fayyadamuu dadhaban jarri kun? Jarri kun maaliif carraa qaabsoo nagayaa karaa nagayaa tan ittiin paartii siyaasaa ta'uu danda'an tan ittiin filmaataaf dorgomuu danda'an maaliif carraa tani fayyadamuu dadhaban? Mee ati xiqquma dhaabbadhuuf gaafa carraa kennameef waan takka hin jirre dhufe jijjiirama addaa dhufe jijjiirama kana keessatti carraa takka qofa qaban. Carraan takkittiin isaan qaban paartii siyaasaa cimtuu jabduu karaa nagayaatiin dorgomtu ta'uudhaaf halkanii guyyaa dalaganii mootummaa kanaa wajjin dhaabbatanii ummata ifi ijaarratanii paartii siyaasaa ta'uun maaliif dadhaban? Maaliif carraa sanii fayyadamuu dadhaban? Waan dadhabaniif sitti himu jira. Mootummaa tana mootummaa ce'umsaa jijjiirraa jiran aangoon qoodaa janiin aboo aangoon hirmaatan taatu maddaarroo fooniin taane. Aangoon filmaataan wal harkaa fuudhuudha. Paartii seera qabeessa paartii biyyoolessaa kan filmaata ofirra dorgomtu ta'uudhaaf qophaa'aa carraa tana anaa jiruun sinje maal nuudhaame muummeen ministeera Dr. Abiy waanuma gareelee siyaasaa Oromoo ta'e tana hunda namaa waliin nu qabe maal dhaameen isin hin jee bara duraas isinitti himaa jira. Jarana paartii dila maqaa dila kana nuun beeksisu qaanyiidha kun maqaa Oromootiin. Oromoon har'a paartii siyaasaadhaan lama yookaan sadi qofa beeksisa. Yoo kan guddate sadi yookaan lama. Yoo sadi haa ta'u ta'e nu wajjin isin deemaadhaa tokkummaa jidduu teessanii irratti dalagaa qooda haqa qabdan walii hannaa qooda dhugaadhaa qooda dhugaadhaa walii hannaa haqaan ixaa qotomitti haqa walii hannaa tokkummaa cimsaa wal ijaaraa paartii siyaasaa jabduu tahaa filmaataaf dorgommiif ummata keessatti if qopheessaa. Paartiin dillitu nun barbaachisu deemaa bakka lamatti nu wajjin sadi. Qaamni siyaasaa Oromoo kan alaa dhuftan hundinuu bakka lamatti wal ramaduudhaan akka wal fakkaattanii wal ramaduudhaan deemaa tokkummaa ijaaraa bakka lamatti waan kana ijaaraa. Diila kana aboon nurraa dhiisaa jechuudha. Maali dilli kun obboleessa akka kun hin ta'u deemaa qophaawaa carraa kana itti fayyadamaa jechuudha. Dakkalatti hin fayyadamne nuti. Ati eessa jirta? An dubbachaatiin ol. Seenaa waggaa durii miti. Waggaa 60 sitti himaa jiru. Kanuma waggaa 80 dabree kanan sitti himaa jira. Itti fayyadamuu hin dandeenye. Hin dandeenye. Jala murree sitti himne. Dabbal mootii akka babbaa. Fayyaa. Irree jirtu bakka jiraattan. Okay, Oromoota kiyya kabajamtoota qaalii.
nama dhugaa baruuf dhugaa dubbatu baruuf haqa dubbatu baruudhaaf dhugaaf jiraatu baruudhaaf fagoo deemuun nun barbaachisu isinii dhugaa wajji dhaabbachuuf fagoo deemuun nun barbaachisu wanni lafa tanarratti dalagame jireenya kee kanatti ammuma waggaa 8 kanatti dalagame gaariidha nama baruudhaafis dhugaa baruudhaafis haqa baruudhaafis dhugaa wajji dhaabbachuudhaafis gaariidha waggaan 8 waan bara dukkana tan ati hin beeyne tan nuti keessa turre san inni ofirraa dhiifte sin jechuu fayya laafaadhaa jechuu barbaadeeti ammallee nama sobaa fi nama dhugaa dubbatu haqaa cubbuu adda baafachuudhaaf diinaa fira adda baafachuudhaaf ammallee laafa jechuu barbaadeeti haala saniin bifa oduma galgalaa ganama mootummaa ce'umsaati aangoon hin qoodaa'uma jaan aduun itti dhiitee gad bahanii mootummaa tana balaaleeffachuu eegalan aduun itti dhiite wallahi antana dhugaan isinitti himaa jira waan hin beekun himaa jira aduun itti dhiite odoo isaan mootummaa ce'umsaa jan aanguma nun qoodaa jan aduun itti dhiite jechuu hin ta'u yoo na ta'e anis hin fudhadhu aangoon it is not a gift akkanuma firraa kannaa gumaataa miti filmaata ummataatiin eenyu ati dura ummanni haasi beeku eenyu ati nama sadarkaa tamiiti ati nama yoo haa filanne waan nuti filanneef tana geggeessuu dandayu eenyu ati dubbeen tee maal fakkaatti seenaan tee maal fakkaatti seenaan jireenya keetii bakka feete jiran maal akka ati fakkaattu odoo ummanni sin beeyne ummanni kun waraabessatti harree beeta akkanuma fuudhaniituma aangoo nama kennuun waraabessatti harree fe'achuudha maal barbaachisa aangoon filmaata ta'uu qabdii jenne nuti yes mootummaa jirtuutu isa yaame mootummaa ce'umsaa nuu dhaaba it is not gonna work jedhe hin dalagu kun sirnaa miti sirrii miti jenne sun hundinuu saniitiitu carraa harkatanitti carraa silaa paartii siyaasaa ta'anii dorgoma cimaa ta'an santu isaan dhorke odoo abjuun taane abjootanuutii isin hin jenne jechuu kaafaa oodhaatii aabaa oo warri ifin juus kanatti yeroo isaanii balleessan achi booda gabbaanii mootummaa balaaleeffachuu eegalan arrabsuu eegalan ilmaan Taaddasaatii fi ilmaan Mallasaa jidduudha qaabsoon teenya har'aa booda jaan jechuu agartanii Oromoo ummata Oromoo keessa deemanii filmaataaf yaanaa horii kannaa jaanii diyaaspooraa kanarra deemanii eega horii millions of dollars guurratanii booda biyya deebi'anii warri Jawaar faanis ilmaan Mallasaa haadha ga'anii nuti ilmaan Taaddasaatii nuti ilmaan Mallasaa أبو والله يا جبو يا جبو يا جبو جوريس أبجو خايو فدي فاتن دياسبورا تنرق أبدي قلن ودونا موسى خبجان أقسمت توري أكتيفيست مسارة توري ميدي ومن سارة توري والله سلا واغري سلا نركت سياسة تيف دربي وان بين تيف دربي بهارت يجو بهارتيف دربيتي أكتبت خيسابة ولا لي خيسة قبمية يا أبلي سقي سياسة جتو براتي للبا بيخا دبي بيخا أدو بيخا جتيتي نمني أدو بيخو سياسة بيخا سفكاتي أدو كنامتي نمني قرين أدو بيخا للبا بيخا أفان ديرتا سياسة بيخو سياسة oduu beekuun arraba dheerattuun siyaasaa sitti hin fakkaatin waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh yeroo jettu abbaay isiniin jechaa baane jechu bakkiniin waggaa 8 irra dhaabbadhee adda sii baasuudhaaf akka murti guutoottis dhaabbadhee gariidha fakkaatu warra dhugaa warra haqaa warra dubbiin anjuu tana beeku seenaa tana beeku wajjinis asirra ciccire tana ummata keenyaa hinna ummanni keenya odoo waan beeyne hin gaagaamin hin miidhamin ummanni keenya hubannaa malee ibidda harka isaatiin hin qabatin jenne namni biraa harka ummata keenyaatiin ibidda hin qabatin jenne hattuun saamichaa deemtu walaltuun aangoo jecha tuutu
arra ummata oromootiin kaadhuma aangoon na fidaa jettutun harka ummata keenyaatiin ibiddan qabatanii jenne jechuudha. Tan nuti mormaa baane dura dhaabbachaa baane siif ibsaa baane sitti himaa baane isii tana. Daawudii fi marroo qofatti noolle obboleeyyan kiyya kabajamtoota qaali. Itti bube kaafaa'oonis maal goote? Maal goote kaafaa'oo waan isin goote beeytu? Itti gadhiifteetu kunoo. Maqaleen nama ergitan Baqqalaa Garbaa faadhaqe. Isqeel Gabbisaa faadhaqe. Wooma fedhaniif waa dhaqu. Kan Hacaaluu Hundeessaa morme isa sanii. Dhugaan jirtu dhugaa Hacaaluun Hundeessaa morme sanii. Maaliif dhaqan warra gumaati? Nuutu isin miidhe. Isin ajjeefne. Isin saamne. Isinitti yakkine. Isin araarfata barbaanne je'e warri gumaa kanutti dhufuu qabuutu isaanii mare nuti hoogganoonni qabsoo teenya maaliif dhaquu qabata je'e oddoo Jawahar Mahammad dhaqee ittiin amanu dubbii kanatti jechuudha. Oddoo Jawahar mataan isaa dhaqee adeeminsa kanatti anin amanu hin fudhadhu naaf hin liqinfamu jechuudha. Achi booda viidiyoon garagaraa tan hoogganoota TPLF warra Geetaachoo Raddaatii fi iccitti isaanii bararran tana dhibbatti warri beeku warra Geetaachoo Raddaa kana jechuudha. Isin eegala. Saniifuu dhaqanii waliigaltee haaraa godhatanii jechuu isaanis. Oromoota kiyya kabajamtoota qaali. Achii booda Jawahar Mahammad kaduraanti Mallas abaaru. Ilmaan Mallasaa namaan jiru. Qoodaa fi galata seenaa Mallas Zeenaawiidhaa qabu ibsuu eegale jechuudha. Qoodaa fi galataa fi kaayoo dhugaa kaayoo haqaa warra biyyaaf dhaabbate ta'uu isaa Jawahar Mahammad TPLF ummata dhugaa ta'u ummata haqaaf lolu ta'uu nutti himuu eegale jechuudha. Achii booda. Dabree deemee dhufee kunoo faannoo akka qabsoota haqaa ta'an ni beeyna nuti akka isaan qabsoo haqaa godhaa jiran qabsoota haqaati jee nutti dhaadheessuu eegalee jechuudha Jawahar Mahammad inni mataan isaa. Oromoo akkam tattaate akkam mataan shaqshaqsite ummata dhaabbatan qabne kaayoon isaanii bololuma aangootii fi bololuma saamichaa arras dhiigi ilmaan Oromootiin aangoo dhufuu barbaadu kaanuudhuma ummata carraa akkatee fayyadamuu dadhabe noo ummanni Oromoodhaa arra dhiiga isaa dhangalaasee biyya if jijjiiruu qofaa miti jijjiirama Oromoo qofaatii miti jijjiirama biyyaaf fide arraa booda nama dhuunfaa kamuu aangoo fidu ummanni Oromoo du'uun qabu nuti warra jeessani moo nuti warra jeessin dura dhaabbatee kana moo feetu jaalatta feetu jibbita dhugaa jirtuutu isii tana jechuudha. Cubbuu sirra dalagame ati Oromoon siin jenna jechuudha. Namootuma ati qabsaa'ota kiyya jettuun namoota ati jaalattun cubbuutu sirra dalagame diinaa wajjin diina kee haalee isaatee wajjin sirra dalagame siin jenna jechuudha. Ifa qulqulleessine sitti himne jechuudha. Nuuf gale ni hubanne ni hordofne. Ummata gaararraa diina haalee isaa deebisee ammas gabrummaa إلى زلالم عمري هجدرون دنيا تنجلت ati jalaa ba'uu hin dandeenye. Warra sirra gadi dha'uudhaaf naaf qaabsawan jettee akkaati ibiddatti hin gubannee boonuti harka keetiin namni ibiddan garteetiin siin ibidda kan qabanneef nuti qaabsoon teenye waggaa 8 kana bifa haaraa addaa tan takkaatti qaabsoo hin beeyneen isii tana si hubachiisu dhugaa tana si hubachiisu haqa kana si hubachiisu sirra dalagan. Oromoo jeesu Oromoo wal ajjeesisiisu asii kaaniitiin siifiin himaa jira bara mootummaa keessa meeshaa mootummaan qabdu tan uffata huccuu direessa huccuu milishaadhaa humna raayyaa ittisa biyyaa hunda qaama isaanii baasu qabaachuun mootummaas bara akka mixiititti dhawataniiti tiitichaatti dhawatanii keessa jiranii warra bargaa ifate kanaan isiniin jeebaran
warra kafedhe isaa dhufu kafedhe isaa deemu asuma teenyee gidirsinee saamne hasaamu wajjin saamna warra ju'u jiraa siin jenne jechuu warra hanagaa kan jiraa Oromoo hegeree boruu ati dhaloota nama hegeree boruutiif ati abdii biyyaa jettu abdii Oromoo jettu warra nyaatee fixe siin jennee bara warra wal nyaachisee fixe siin jennee bannuti dilaarraan tana Jowaar Mohaammed maarreen saaxila jedhu duraan seeyini wanti sun waan inni jaare waan inni beeku waan keessa beeku waan wajji ture waan hojjechiisaa ture namoonni inni har'a maqaa tureessu warra cubbuu tana isaa wajjin hin fudhatini warra dide jechuudha. Laal waan biraadis Lammaa Magarsaadha horofa dhoqqee faltii udanii fi keessa bu'an tana keessa buusuudhaaf wanni isaan hin dalaginin isin hin jedhe. Waan takka qofa milkaa'an jarri kun hundinuu. Takka qofa milkaa'an ta biraa takkatti illee milkaa'u. Jaallan qaqqaalii du'aa fi jiruudhaas waliif haaqate. Abadan biyya tana. Abiy Ahmedii fi Lammaa Magarsaadha warra du'a taatus jiruu taatus biyya tana irra dhumneet waan nuti itti dhumne seenaa teenya ummanni Oromoo haa barreeffatu malee TPLF bar carraa lama sadii kan niteefin isin hin jee paasaabora fudhattanii biyya Oromaa yaa'u adaba keessan gootanii afaan keessan luugamtanii waan nuti isin dalaysiifne dalagu yoo haa dhumu isinii fi maatiin teessanillee odoo nafna kutu wahuma feetan godhaa jedhanii immoo TPLF wahuma feetan. Wannummaa nuti paasaabora fudhannee biyya tanarraa isi yaanuuf hin jirtu. Ummata keenya keessa jirra. Ummata keenya keessa yoo duunes galata qabna. Kana godhuu beetanii tarkaanfii beetan fudhadha. Sodaachifni Lammaadhaa fi Abiyyi irratti hin godhamin hin turre. Ijoollee waliin dhumuudhaaf walii hakatte waada walii galte. Ijoollee san akka shayxaanaa jala galanii halkanii guyyaa Lammaa kana suuraa imeejii maali Abiyyi kana suuraa imeejii isaa xureessanii Lammaa kanaan aangoon tunuu barsiin malte Lammaadhaatu Abiyyiif aangoo kanne ja'anii dibbee tumanii Lammaan bardiira Lammaan bargoota aangoo isaan malte Abiyyi dabarsee kanne Abiyyi ajaja Lammaa fudhachuu qaba laala kanatti halkanii guyyaa mucaa kana Lammaa kana ol micciiranii gammiciiraniiti. Daa'ilimaatti fidan jechuudha. Shakkii fi sodaa yookaan adeeminsi arratii fi irra jirtu kun ka biyya tana diiguu fi biyya tana facaasu. Ajjannoon Abiyyiin ama gootummaadhaan gannummaan fudhatu kun biyya tana diiga. Lakki nuti keessaa baana haga jaan sammuu namaatu isa akkatti jechuudha. Oofanii nuti Lammaan nu wajji jira jaanii oofaniiti. Haga TPLF Lammaanuu torbaan dhufoo kana ni dhufanii baha jettutti jechuudha. Hanga TPLF Lammaanuu ni baha. Yoo bahuu baate waan isaa wajjin dalagaa turre hundani saaxillaa hanga TPLF jettutti. kallattiidhaan ifaan TPLF hanqas dubbatafe jalbandii qiyyaa yaa bobaa qiyya alhamdulillah gameessa qiyya baganaa jiraatte boo baga jiraatte jalbandii qiyya seenaa gabaabduu yeroo gabaabaa waggaa 8 kana xiqqummaan beekaa nama yaadachiisuuf jecha rerreeba'u jira maaliif mucaa tokko kalee gaafii na gaafateetuma yaadeeroo dubbiin Oromootu nama dhibdii eenyuun nama dhugaa eenyuun nama sobaa eenyuun cubbuu eenyuutu nama haqaa wallaallee ni dhibamne yaadeeroo naan jeetti. Meeta dur kaleessa kutte tabara keenyaa ta waggaa 60 dhiisi tanuma waggaa 8 ta isinii himaa turre tanan xiqquma eenyuun nama dhugaa eenyuun nama haqaa achirraa yoo haate baruun naman dhibuu laaftu jechuu xiqqoo reeba'uufi jira gaa deebisaa mucaa saniiti. Dubbii jabduudha wallahi dubbii Oromummaati akka namni Oromoo wal gaafatu. Maali wanni kan nu dhibee jirtu jedhanii itti wal gaafatan. Wanni dura namni hubachuu qabu. Jaalaltii dhuunfaan nama tokkoo qabduu fi jaalaltii biyyaa fi uummatummaadhaan siyaasaadha adda. Akka dhuunfaatti qabdaaf malee gara siyaasaatti hoggaa deebite. Yoo namni ati jaalattu cubbuu siyaasaa irratti dalage, cubbuu uummata kanaa, cubbuu biyya tanaa irratti dalage, sababuma bolola aangoo qabuutiif, bololichi saamicha qabuutiif. Yoo dubbiin ijoo sanit dhufte
ati dhugaa san hubachuu qabda jechuudha. Maaliif diinaati halee injifatte wannummaan namni dhufe TPLF si faarsuuf maali? Wannummaan namni dhufe diinaati halee injifatte faannoo ara namni dhufe sitti faarsuuf nafxanyaa ati injifatte namni dhufe si faarsuuf namni ati hoogganaa kiyya hegereedhaaf hin abdatta goota kiyya hayyuu kiyya gameessa kiyya jettu diinota kee wanni namni sitti faarsuuf maali si jenne ifama ifama jedha maali wannummaan namni diina kee si faarsuuf sunuu maali namni ati jaalattu ati abdattu maa diina sitti faarse Abiy Ahmed biyya bulcha Takilaan ministeera Itoophiyaati Oromootii miti Oromoo qofaaf hin dhalanne Oromoo qofaaf hin dhaabbanne yoo Oromoof dhalates namni inni bulchaa jiru sabaa sablammoota 84 bulchaa jechuudha. Biyya san bulchaa jira biyya san hammachaa jira. Biyya tokko ol harkisu tokko gad harkisu kaan achi harkisu miila lamaan gamaa gaman harka lamaan gamaa gaman kaan mormasii qabee ol harkisu adeeroo biyya akkasii bulchaa jira biyya. Kana walitti dhorkaa jira. Kana walitti ittisaa jira. Abadan biitti kaleessa maqaa Itoophiyaatiin jiraatte arra guyyaa Oromoon bulchitu Oromoo irratti hin diigamtu wareegama barbaachisu kafalleeti. Biyya tana akka biyyaatti jiraachifna je'eeti. Gama isaa hayyuudha goota namaatiin murteeffate. Haga dirree waraanaa deemuutti takkaan dhageenye bara addunyaa aalamaa kanarratti muummee ministeera biyya takka xaqilaa ministeera biyya takka yoggaa roorroon jabaatte. Diinonni kiyya kamuu kana barbaadan dirree san koottaa jee dhiira dirree waraanaa dhayitu takkaa xaqilaa ministeera akkasii aalama irratti dhageenye hin beeku. Takkittiin tun nuuf gaya. Baga ilmi kanaa nu keessaa dhalootaan Oromoo keessaa baga dhalate nama jechisiisaa bara. Garaadha more than enough. Abiy Ahmed amanuun nama dhugaati jechuun nama galataati jechuun nama namooma qabu jechuun nama siyaasaati jechuun takkittii tanaan madaallee fixuu dandeenya Abiy Ahmed. Takkittiin tun nuuf gaya. As garagaltee waanuma diinonni warri diinaa wajjin sirra dalagu. Olola yoo namni tokko du'e kaajjeesisiisu isaanii isin hin jenne nuti. Mootummaa keessaa isidda qaban miila qaban nuti takkaa nutne mootummaa keessoo ta'e qulqulleessiuma jechaa baane. Itti jiraniis qulqulleessuuf ta'aniis yeroo eeggachaa turaniis si haa galu. Akkatti dubbiin diinaa fira si wallaalchise. Akkana jedhu. Isaanuma gara biraatiin nama siinahu fakkaate nama tola kee barbaadu fakkaate diinaa wajjin dhaabbate diina tumsa godhate keessoodha jiraa dhaladha nama Oromoo hayyuu beekaa Oromoo kabaru silaa abdii biyya abdii Oromoo ajjeesisiidha kan akka Hacaaluu Hundeessaadha ajjeesisiisa nama beeku. Ati arraan tana yoggaa dhufanii hattuun sun hundigaa wal beeyti bakka waan wajji dalagaa turte wal beeyti. Tana kabar godhuudhaaf tana cufuudhaaf halkanii guyyaa akkana laal eegee hudduu tana lafarra hidhiyye. Kun siif hin galu ati. Kan akkana isiin eegee hudduu tana lafa jirriidu waan kaleessa dalayde san diinotaa wajjin dalayde san kan saaxilamaa jirtu san tana dhoysuuf jecha. Mootummaan kun kana godhee kun kana godhee kun kana godhee kun akkana halkanii guyyaa hudduu lafarra hidhii arbaatiin siin jee jechuudha. Nuti tasitti himaa jirru isii tana baleessoo nama dhugaan seeyinii nama haqaan seeyinii sobduu hijibduu gantuu fakka isituudha nama dhugaan seeyin wanti ati nama dhugaa see haa turte hundi gantuudha ergamtuu diinaati siin jenne baleessoo hanga aduu arraan tanatti ergamtuu diinaati siin jenne jechuudha. Nama dhugaa hubatuuf jechi hanqiriin arraasee hungayaadha. Warri har'a biyya bulchu akka biitti tun hin diigamne diinota garaagaraa kan gaafa Afrikaatii fi alaa adii gurraachaan itti duule qabu injifatanii dippiloomaasii isaanii haaromsatanii aalamni fuula addunyaan tun guutuun fuulatti deebite wantoota kaleessii if qaanfachaa gaabbaa. Arraan tana mootummaa tanaan akkana deemu akka laafatti hin dhufne hojii gootaati hojii hayyootaati jechuudha hayyoota gurguddaadhaati.
دوبا خناتي كيستي خنا سلبفتي قوني برا خناتي بكتنا فيدو هيوم برا بيخان برا خناتي بكتنا فيدو إيه نولات قنطوطة هذا فانتمو نما برا لفاق أبدلات قنطوطة كلا سيغاني دينا فرقامي دينا كلايس أباتي سيدي بدو برباد كان جرا نما هيغري برو نياتي نياتشيسي والفيتشيسيس مكا أبا تربيتين مكا أبا هندا جنيا تكاتي أبا تربي هندا جنيا بليسو وينما هم بفتي جيران أورمو دا نفني هنفني جيجو نانو شجرتنت نانو ولقات جوجيت جيران نما قالتا هجريتي أبدي بروتي جان تيادة إلى الشجاري أميا واقبو لكي أكت مديما مخنن برباكسو نمجو كان أمتا خيس جيراتو حجيدا ننقفين سنجي ستين هجالو هندي ذاتي إسانو ممتا إساني نياتي جوهر متا سارا إيغالي سنجي نبونوت قدين كم نبر غري كابا في غري آبا شنيتي في تي بي الأفين هجالو هندي إساني أمسنجي نيجنوت موتما كذا دويسودا موتما نكس غودي نانجي چاباتان جچوري نو جندي أبدا وقاتنا ججيرون دنديسان حتى خاني چوبو ججيرون دنديسان جندي أديرو واني ديما جيرو سيتان واني سيفنجلين سيتان چوبون سيفنجلين چوبوتان نمودي ببريدا فولا سني ببريدا ني دي متاتي تكو هون كناس واللي كبتا آغاي إيه نما دوغا سنتي فكاتا أمو أفان أرمنا خنغرته أرمنا خن أبلي شجرة نما هيو نما ستفكاتا نما مو سيغرغرته أكما كليسا دينا سيغرغرته دينا كليسا ديبسه أنغور ديبسه أتسيت أودي مخنا في الراه بجو أبودا كنا ونتو من أورمو بجو أبجن نلني سيتنا توري وانا مري فتشيسو وركا تايي دنديا فا مسكينة يا مسكينة تايي دنديا very sorry اتتبتن جيمة اتتبتن تيكو حاجة تكو تايي متاني سا أكو منما تكو تلي نما honest ادو نما كل honest يجوني دندين أمو تيكو شوكو بنا قباب تتكا أكسما وجين أكسما وجين وبنا جرى آبا أوجو خنا الرواتك وبنا نقام وبنا قيا نقام ترى مكا آباؤتين دلدلو خنا الروبنا قيانقا إيقنا إنني سأكتو كتو كتو فيتو مما سنا فاويتا كخيسة سيني دابو مش فالي سبدي سادا غرا أنغو موتمانا نوروميا تروفو بلان تكاسي سخنا سينتي أجمرة بلان اتقابته نما دوغا إفا أدرو على جيرو قدا خنا هركرك أبيتين دويسا جيه sababu ma ifi sati yoka wani takka isa tuyte yoka hinaate akka inni barbaadu wani takka ta'uu dhabde jecha ifa aduu guyyaa ta'u kana dhoysuu nama barbaade nama aabaa'oon tun tan kaleessa inni shira isaanii jara maqaa aabaa'oo shaneetiin biyyaa mukan shira isaanii inni mataan isaa dubbachaa beesan qulqulloominaan yeroo sanitti dhugaadhaan ammas ragaa guutuudhaan ammas wanni inni dubbate sun waan dhugaati. if jijjiireetu makkuma gaararratti asuma garagale jarri nama haqaati jarri nama dhugaati guyyaa fuudhanii hallayya darban ammas karraa maayye taayyee danda'a keefiif umman tana hidhaarraa be doolara kum tokkoon kitaaba Jowaar Mohammad bitate jedhanii asuma sheeratti dhaawanii si haala ajaa'ibaa gad dhaawaniif laala kanan laala ijoollummaan jaamaan arrabsee bultootaa tun maqaa taayyeetiin horii kanneen jettee ololaaf taati tokkummaa hayyoo taati taayyee bahar zulumaat inni keeysaan baana shahaala gadhaawaniif jechuudha laal akka namni wal godhu laal cubbuu namni walirra dalagu yaa miskiina taayyee maal goona gaa namni tokko hoggaanii fi ani beekaadha ani jabaadha jechuuf itti hime hachi as ce'isan naqabu beeytanii namni tokko hoggaa bolole yoggaa hinaafi kachii ce'isan dhaqqabu isa seef godhu isa eewaluu hin danda'u jechuudha balaarraa isa dandamuu hin danda'u itti lixe taayyeenis maal goonaaf gaa arra warri sun warri halee akkana taayyeedhaaf hudduu lafa rigatu sun
akkatti maatiin taayee arra ooltee bultu quban qaban jechuudha. Na amanitan. Ila darban Jawharii fi taayee walitti tokkummaa goone maqaa kitaaba